Kenniin adabee ari'aa ofirraa. Itti share godha yaasini. Bar kun utuu waan obboleessa kan kee wayii ta'eeti yeruma san bakka caammaa malee gadi ba'e jechuuf ture bar utuu biyya ta'e faa khalaas. Adam osoo inni dhufee leenca naa kenne si ari. Alaasaan nama hundaa keessa kan Yaasini isaan yaasini. na ajaa'ibe wallaahi kan seenaan ol baatee boosserra. Bakka kan nama hunda keessaa kan na ajaa'ibe isa dhugaa rabbi utuman du'e utuman jiraadhe namni na ajaa'ibe isaanii. Maaliifi kan koo haafu namuma biraatiif biyya Ameerikaa keessa taa'ee nama kana yaada akkanaa dubbachuun isaa dadhabina sammuu qaba. Mana barumsaa wayii galchaa bakki itti utukeetti baratan hin jiru. Hin jiru amma biyya kanaa nu sinfinnaan maaf dhufnee asirra teenya malee. Wallaahi hin jiru bakki itti baratan hin jira bakki kaffalanii baratan hin jira. Innaa Sorry seenaa bakka miira keessa ba'a. Ijoolleen share itti naa godhaa jirti miira keessa ba'aadha seenaa isin qaxaqqanaa wani. leenca Dhiifama si gaafachiisa. Kaliifaa Aboo yaasminii sanitti share naa godha. Kunoo kaliifaan fa'a achi na qaxaqqaxaa jirti. Deeggartoonni warri jaartii takkaan akkan taa'u barbaadu achi dhaqe laa ilaaha illallah. Aboo warra asliin aadaa baratu jedhutti share naa godha. Rakkadhanii kun gubadhe wallaahi. Okay, fida. Mee itti share godhaa dhufee leenca naa kennu. Amma hariyaa ofirraa bakka Leenca achi maalii kenna? Leenca sammuu leenca harka ittiin harka ittiin leenca kennutu qabaate sammuun isaa waan akkasiin dubbatu ture. Ay. Kun nama nama leenca kennu natti hin fakkaatu. Kayya adabbii fudhu dhufe. Kunoo dhufeera. Inshaallah manatti Gootichi dhufeera kay. manatti yoo na harkisee sii fedhe rabbal kaabaa adabbii gifti isaatiin numan fudhadhu. Kaliifaa koo galatoom ulfaadhu. Muree galatoom wallaahi ulfaadha. Dooktor Atamma isaa qoosaan qoosaadhaayyuu sheek maali seenaadhaaf ijaarsa walitti araarsuu dadhabanii ati amma jara lamman keessaanillee haa ta'u namatti ergiteellee haa ta'u walitti intini jedhi walitti haraarsiin hin bultiin jira. Abbaan manaas illee jeeqamee jira. Akka carraa prankiin godha jetteeti xiqqoo miira keessa galtee boossee abbaa manaatti illee daangaa dabarfatte. Rabbiinis rahmata 100 uumee 99 akiraaf lafa kaa'ee tokko duniyaa irratti buusee sanuma rahmata walii gahaa waliin gahaa ittiin jiraadhaa waan jedheef walitti araarsa amma isa dhugaa. Amma inni ilmoo dhiiratti waan anjana jane faa se'uu mala baalish hin deennu afaanumaan asirraa haasayamu keessan hin jana jana dubartii kana ergaa dabarsii kaa ergaa kee dhageeffatee araaramu yoo bultii isaaniitti yaadde. Gara kanatti asliin asuma irratti haasa'a malee isa dhugaa dubbachuuf wanti inni keessaan ittiin haasa'e hin jiru. Isiin ammoo bakka akkuma nama kamiitu mumkin ajandaadhaaf as baate taha. Ajandaan warra Kaayiroo kun isinii bar isin warri Kaayiroo kun bultii namaallee diigdani. Isin warri Kaayiroo dhaggeeffadhaa biyya garaa garaa deemee muuxannoo garaa garaa mudannoo garaa garaa qaba. Waan keessa gale kana akka itti keessaa bahu beeka. Ijoolleen keenya miskiinonni kan biraa ammoo jararraa kooppi gootanii bultii kan keessanillee hin diigina. Akka hin taanetti illee dubbattanii maatii keessaniif bultii kan keessanitti illee qilleensa hin seensisiinaa. An kanan isinii dhaama wallaahi. Kanaafuu an amma bilbila siillee naaf ergitee turtee na dubbisillee naan jedhaa turte anaan illee walii barreessinaa bar. Yookaan ana Isiin wajjin connectii qabdiyyuu miti isii walii barreessaa turte. Waliin barreessaa wayii walii barreessaa turre. Hammeenyaaf hin dhufne isiin bakka akkuma nama kamiitu prankii gochuu dhufte. Isa Oromoon prankii walii galtee gootullee hin barreessiin amma. Miskiinni akkanatti bultii of diigdee kanaaf amma bultiin isii akka hin diigamneef yookaan ani sheekamaaliin nan dubbisaa atillee taatu waliin dubbadhaatuma walitti araarsaa dhugaa. Anaaf isiin wal janajjanuuf wal janajjanuu dhabuu akkamitti beekta? Ati passwordii silkii kiyya beekta moo accountii kiyya silkii keettira jira? Ibsa godhiif as jalaa gowwaati maalitti quba qabdaa siin jedhaa jira. La accountiin ana accountiin harka jiraatu jiraachuu dhabus jaarsi koo eenyu naasaaf eenyu hin haasofne nan beekaani. Kunooti asliin anis haati seenaa kunooti jechuudha. Inni lammaffaa immoo akkaawuntii silkii tirfii irraa hin qabna. Inni kan koo hin beeku, an garuu kan isaa nan beeka. Ani Kanaaf ka kee beene, ati maaliif kiyya baratte? Bar gabrummaa keessa jira yoo ani isin jedhu dhugaan seetanii na gubdee bar. Intaloon kun na gubdee, kiyya isin jedhu dhugaan seetan laalaam. Isiin akka paaspoortii kiyya hin beeyti, an ka isiin beeku. An amma silkii isiin beeku, walla isiin kiyya hin beeku. Gubadhee baran. Aboo seenaa sannaa fida bakka namichi gandaa Adabbii ajjeesu. fudhadhu, dooktor. Kiyya. Adabbii tokkoffaa. Adabbii tokkoffaa. Laa, seenii dhiisi. Adabbii tokkoffaa seenaadhaaf abbaa manaasii walitti araarsuun akkasii wayyuu jarra kan keenya. Wallaa asliidhaa wajjin wamatta kan qabdune. An asliin na bira jiraafis miti, isii isaati ati aanaa wajjin walii barreessaa turre. Aslii waliin akkuma nama kamiitu taphatanii turanii, san booda leenca namni siin kennennaan taphachuu walii barreessaniiru. Firoon obboleessa keeti ishee. Sanaan ala waan biraa walirraa hin qabanu, waan biraallee walitti hin qabanu. Gaafa isiin akka carraa dhuftee boossu sana immoo nu asii gaddarra turre dhugaa dubbachuuf. Tokkoffaa asliin nukkubaa ture. Lammaffaa immoo gadda guddaatu nutti dhagahame akka Oromootti, sila akka Tiiktookiittu gaddarra turree bar, isiin dogongora guddaa gooteeyyuu. Boo'aa turte mana nama biraatti gaafa asliin nukkubaan jedhee mana kiyyaatti gastii irratti himu, mucaan kun gaddaan boo'aa turteeyyuu. Gaafa Bilaal asii harka Arabaatti du'u sana, Rabbi rahmataa godhuufi. Asliin achi ture, taaziyaarra turre, wamaa isii quban qabu ture gaafa sana. Anuu nama share natti goonaan dhufee dhaggeeffataa ture kanuma. Gaazexaatti gootanii nama waa jirti ammallee. Adabbii kee himadhu. Kanaaf ha? Adabbii kee himadhu. Adabbii tokkoffaa seenaadhaaf abbaa manaa walitti araarsi, kalaas isiin bakka prankii dhufteeti commentii Mana dubbisii. 1.5 miliyoona jala dabarteetti jaarsaaf jaartii walitti araarsa gowwaan haseeta. Adabbii lammaffaa. Onnee takka inni mallaa kennee seenaa dha. Inni onnee takka naa kennee seenaa. Oh, mangisti. Ililli 10 dabala. Onnee Welcome. tokko naa kennaa anaallee. Adabbii Red lammaffaa, Box. doktor, as Welcome. as Ililli 5 naa dabala. Ampooliin isa biran jiru. Welcome, welcome, welcome yaa garee. Amma qaxaqqadhee si mooname. Na harkaa baata. Maaliif blockii godhaan immoo yoomti blockii godha? Blockii waa irraa nama hin jechuu hin danda'u bara. Kun yaada dadhabaadha wallaa blockii nama godhi jechuun. Ara naa kennaa. Wee. Maal ture yoomti nama gaafatan sun, yoomti namaa kennan, waayee hankoon gubate, doktor, namoota bakka amma. Qaxaqqaxamuu qabdaati. Sheekka maal kunuun si jala jiran miti? Sheekkamaan leenca ol darbaame. Triple now. Any gift sadiin. Any gift sadiin. Filiidha sunun na jala dabarfateen. Abbaan utuun taa'ee waa'ee seenaa dubbadhu lafti natti dhi'een asii. Ati maaltu maaltu si galche waa'ee namaa kee? Ati akkamitti mana 1.9 miliyoona dhiisii araarte naan jetta? Ah? Mana 1.9 miliyoona akkamitti dhiisii naan jetta ati? Kaliifoo, Kingo, Red Fox. Thank you. United galatoomi. No, no. Zeero Rebeka, eenyu kun mucaa namticha dheengaddaa dhufe? La, kun kan biraa. Kun ijoollee biyyaati, Red Fox jedhanii. Seeni isi maamii. Wayi fira dhabuu, wayi fira dhabuu. Hin qabdu ati fira. Seerri keellaa harka kennatanii as jiran kaliifaan faan. Adabbii sitti muudhamnaan dhufanii barka adabami, doktor. Himi ati. Adabbii tokko akkam akkam goota ree, amma dukkana keessa jirta, akkamitti si adabaan? Afaaniin jedha waan barbaade. Afaaniin adabe. Sheekka maal, kottaa mee gara kanaan commentii barreessaa. Sheektichi xamal waan dhiise, ajandaa kanaa ka uumee si maraachee oole dhiisa. Eh? Ka ajandaa kanaa seenaa wajjin maraatee bultii ta'e diigee oole isaa dhiisi, sheektichi xamal waan diina keeti sheekama. Arrabsaatu na arrabsaa turte jedhan iyyuu, adda viidiyoo isaanii tokko dhaggeeffadhee garaana nyaatan. Isaan walitti araarsuuf walii gadi fiiganii, isiin immoo dhuftee arrabsite natti fakkaata. Sheekka maal, dooktorii wajjin wal taati wamaa akka yadduu jaraa hin jiran hunduu hin beekna, akka jedhu walitti araaraman godhaa, bakka qophaa tahanii gargaariin, doktor. An dhiisaan jiru lacha amma nicha dhiisaan jiru walaalolame. Sheekamaal walii isisi. Bakka manicha maqaa keetti deebistee ofiisiitti ijaarsatti haa deebitu lafaa kaanii haa hojjetatan. Adabbii tokkoffaan mana sana irraa fuudhii maqaa kootti deebisi. Kaan intala jimmaati gaafa ganda keessanitti gale mana hin qabu beektaa? Adabbii lammaffaa kun taate waliin jira. Adabbii lammaffaa gaafa mana irraa fudhattee maqaa kootti deebistee kaate isiillee abbaan manaa isiillee sheekkamaan illee bilookii goota gara hundaan. Gara hundaan bilookii goota sheekkamaaliin illee. Adabbii sadaffaa. Adabbii sadaffaa sadaf maarree tokko himee bar tokkoffaan sheekkamaali walii wal taatanii walitti araarsuu. Yoo walitti araarsuun hin ta'in mana sana irraa fuutee maqaa kootti naa deebisu. Sadaffaan gaafa manicha irraa nuuf fuutee kaate bilookii gootaan. Eebanneetti ijoollee. Maqaa jana janee manicha irraa fuudhee ka'eetti ni bilookii godha. Ta'wayya. Habtaamii taana. Mana 1.9 miliyoona bitameen qaba Adaamaa keessaatti bara hin dhageenyaati. Hin qabdu jedhaan garuu. Wallaahi. Wallaahi. Abboo sun kan ilmaanii siitiree maal yoo qabaatte illee rabbiin keessaa. Red Fox mangistii kiyya. Rabbi umurii sii. Rabbi duniyaa dhuma hin qabne sitti haa kennu wallaahi. Dr. Khalil Olof. Hayyee amma kun walaa gubu wal qaxxaan amma yoo namoota si qaxxaa na qaxxaata yoo moo'isee adabaayyee. Karee maatti namoota kaansimaa. Ani hin qaba itti haanii. Kan haanii san amma maqaa seenaatti deebisiisiif. Haaniin na jaalatti garuu ani hin danda'u akka malee furdoodha. Ani yaadda dubartii furdoo hin danda'u dhis. Hin shakkin haani. Wallah akka malee guddatte. Haanii rabbii kiyya jedhee eebbise dhiiseera. Duraan baay'ee wal jaalladha. As ba'i boo'i haanii. Adabbi tokkoffaa haaniin as baatee haa boossu. Haanii dhiiseera ani humna xiyyaaf dhiise haaniin akka malee gabbataadha guddaadha. Bobboliinoo lama naa kenna kaliifan achi tare. Amma nu adabsiisuu adab bobboliinoo lama naa kenna kaliifan as jalaa bahee achi as nu gara. Bobboliinoo naa kenna yookiin kobbee. Naa kennaa mee amma. Naa kennaa namoota Amma isaa hin adabna wallaahi. Ka isii ofirraa kafalle. Guys, nama 2,400 kana keessa namni bobboliinoo qabu hin jiru. Ara bomboniinoo naa kennaa. Subhaanallah, uummata Ana akkana bira garaa illee jaba. nama 700 jira garuu naa kennuun Red barbaadu. Fox Kennuun naa kenne. mangistii kiyya kunoo kunoo qaaqilfaa achi dhaqanam. Haaqil barfira kooti wallaa. Haaqil qoy dubartiin biyya Suudii kan maa nurraa hin dhatiin haasen. David no. David. Haaqil Nuura. nurraa qabadhaa. Red Fox. Aqil miskiina bar. Haaqil miskiina wallaa biyya Saudii ta'ee haadha seenaatti giftii kenna. Galatoom ulfaadhu haaqil. Guys. Guys, David, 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 David. Alhamdulillah. Amma si mo'anna bakka. Amma si mo'anna. Taappii godha bandaata jira 400,000 kana taappiin hundi jijjiirra. Tap tap godhaa warri mana kan kootiillee. Silkii yeroo sadi kumaan tuttuqa. Amma koomentii booda barreessitanii dubartiin Saudii warqiidha. Ani waa isaatiidha hin jennee bar warqiidha wallaan. Dhiirri keessanuu warqiidha. Maaliif beektanii waa hunda irrattuu maashaallaadha isin. Akka haflaa godhachuu minaamin dhiiftaniiti saba keessan gargaartu. Maashaallaa hin hojjetattu. Nu mo'aa jirti. Qaqqabne jabaadha kunoo. Argitanii taappii qofaan dhaqqabaarra. Tap godhaa. Seenee guddachi. 800 qofaan nu dursiti. Dhibbi Rabbi saddeet seenaa nurraa jijjiira. waa Himmoona xiqqaan inshaallah. tap godhaa. Jabaadhaa himmoona. Moonee adabamuu qabdi amma isa dhugaa rabbi adabamuu qabdi. Tapha tokkoon adabnee bar. Karee moonellee ofirraa wal gubsiifne karoo isiin nu moote. Anaasaa naasaa ture Garuu tuna naasaa soogiif taroonni na jalaa badani bannaa taatu waa'ee seenaa sana moo. Sanuu dhuftee maqaa mucaa kootitti moggaafatte. Anuu bakka maqaan isii seenaa wal fakkaatu san na dabbare sila baay'ee jala jira. Seenaan isii uumamanaa ta'e sitti fakkaatti isaa. Red Fox koo. Mangisti. Waan janjanaa dabarfateen baqqaa seenaa. Tap tap godhaa haaniin kun yooma tap tap naa goota ati koomentii barreessuu dhiiftee anaaf jalaan biloo godhaan bakka. Tapha kana hamoonu. Hamoonu. Sekendii 30 noofi hamoonu. Mooyuu qabna guys. Waa xiqqoo nu dursiti jabaadha. Xiqqoo miti tap tap godhaa tap tap godhaa tokko koomentii dhiistanii jirtu. Jabaadha waa xiqqoo nu dursiti moonee adamna walla. Guys ani saruu viidiyoo bayaan jiru taappii godhaa hin adamna. Itti bashannanuun barbaadu uummanni kun hundi si namaa inni. Laa ilaaha illallah. Shabaab timing. Wayne asrii fira qabdu. Moone mon mo'aa jira sila. Wayya nu mo'aa. Kaay adabbii fudhu. Kaay lafa. Haa. Red Fox. Mangistii kiyya. Thank you very much. Fira qabdu barate adabbii tokkoffaa. Maal sodaatee dhuma eeggatee maa kennaa wallaa qilaas jira amma bakka simmii dhodhee taa'e malee. No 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 kun nama sodaatu miti. Hiriyyaa Joo Baayidani walla. Nama sodaatu miti. Dhumarra sii kennaa ee hundaafuu bareedaayyee. Himadhaa kaa doktoraa adabbii keessan. 16,000 reefti argitu ijoollee kee rifachiisee Tirippilii irratti sii kennee bar. Hai. Eh? Tirippilii irratti sii kennee bar. No no kophallee hima kenna kun. 16,000 maal keessatti makiinaa diimtuu lama. Adabbii tokkoffaa. Ayyee. Adabbii tokkoffaa. Doktorii kiyya jetta. Ayyee. Sii kana rabbuma si mi'eesse. Shari'aan haga afuriiti. Tasi jaalatte hunda fuudhii siif eeyyameera. Shamarran kennallee anaaf jettanii yaadina koottaa itti heerumaa jette yeroo shan. Akka ijoollee qareenyan. Maal ati bar dubartii baay'isuuniif lukkuu qe'ee keessa baay'isuun tokkuma. Hin jettaati afaan keetirraa haa dhagani akka qiriin jenne haadha seenaa hoome namni Ansi akka. an maal ana haadha manaa keeti siif yaaduun dirqamaa bar. Hai. Naa yaadin ijari adabbiidha kun maal si gadi. Maalitti si yaadni waan si yaadni baatu sitti erme waa xalaata mana kaatteerta maana haadha manaa keeti si yaaduun kan koo dirqamaaniin. Maa Dubartii na nyaatti yoo dhufte na nyaatti na nyaatti yoo dhufte dalaga ma si gargaarti. Dalagaa maaliin na gargaarte alhamdulillah nu fixannee kunoo waliin teenyee bashannanaa rakkoo ama isaanuun jiraatte sa'a kam si argadhaayyuu. An xalaata kan kee miti beekta kan dubartii mana keessa baay'attee itti bar mannuun xaragamuun beektu ati kan. Mee amma Adabbii nama lammaffaa. sadii lama taanaan mana keessa. Wamti tolu hin jiru bakki dubartiin baay'attu maaleesh asirratti isa kana adabbii keessa. Adabbii lammaffaa. Ati sammuu Adabbii keessa dileet godhi. adabbii lammaffaa. Ayyee. Seenaa profaayilii kaayatta sa'a 24. Seenaa koo moo? Laa laa tanaa bootte kan takka namni naa boo'e hin jiru piraank illee ta'u. A'uuzu billah. Maal abboo gaafa isin duute iyyan irraa boo'ee tanii hidaasii kaffala abshir. Ara abaaboo dhamu maal gaafa taara naa kennaa. Boo bacha barbaadde Onnee. ta'anii boo'uun beeku. Bombolino na dabala. Gaafa isin gadda wayii qabdu yookaan gaafa nama wooma wayii ta'e. Bombolino takka naa kenna bombolino hafe maammee gara ta'u. Bombolino. Bombolino Bombolino naa guutaa kenna. gaayis bombolino. Masii koo bombolino guuti mee. Naa kennaa dhume daqiiqaan. Bombolino bombolino. Daqiiqaan naa dhabbi naa dhiisaan jiru bombolino naa kennaa. Wayyoo naan banamne. Adabbii sadaffaa. Yaa sinneen gad seenii maal balleessaa jirta maama? Inni maali silaa? Kootu waan feetaa balleessitu maftuu haadha takka ji. Adabbii sadaffaa. Maal kun silaa? Ayyee bakka hin balleessin. Maal jette doktor? Reed yaa reed. Mangisti. Rabbiin dunyaan waan qabne taa kennu maammee Red Fox follow naa godhaa hundi keessan. Red Fox follow naa godhaa namni kuma lamaa Maal darbaa kunoo 2600 qofa qabaannillee. Namni 2000 jirtan kun Red Fox follow naa godhaa maammee follow naa godhaa Tiruu Love follow naa godhaa. Taaptaabiin illee sin hirka bara abaaboo illee hin qabdanu silaa. Wayi Bira ijoollee qabdu barati miskiin. Rakkoo hin qabu rabbiin hin qabaan. Kabiraat kabizaat xiraat jetti amaarru yoo tarrattuuni. Firri baay'een maal bu'aa maal qabaa miti kan rabbi haa caalu. Adabbii fudhu gaa. Adabbii sadaffaa. Ija hidhattee daddafe. Haa. Ija hidhadhu taa'e. Qomti banaatti naa hafa. Kanumaan ol deeffadha. Hidhadhu. Obsi kaa haye. Hin miliqiin wallaahi. Miliquufi. Haa? Seenaa. Seenaa. Baabaan hin miliqiin jedhi. Tap tap naa godhaa. Ara warri mana kooti na moosisaa.